Wanni qabadhee dhufee waa xiqqoo asirraa hin dubbadha jedheetii yaada. Inshaallah walumaan kan ilaalu ta'a. Akkam lammii biyya keessaa kana, haala biyya keessaa fi haala biyya alaa keessa jiru kana keessaa waan dubbachuu barbaachisu, waan irratti murteessaa, waan saba keenya fayyada jee yaadu irraa, waa'ee biyya keenya kana keessa yoo deebinee ilaallee hedduu nama dhibaa, hedduu akkaataan isaa hedduu nama wallaahi ajaa'ibaa. Maaliifi uummanni keenya wallaahi hedduu dararama keessa jira, hedduu rakkina keessa jira. Rakkoo keenya kana akkamitti furuu dandeenya isa jedhu mee walumaan haa ilaallu. Naannoo Wallaggaa yoo fudhattee, wallaahi yeroo hundaa gannaa bona, yeroo hundaa guyyaa irraa guyyatti, guyyaa irraa guyyatti ajjechaan lubbuu isaanii ilmaan Oromoo hedduu dararaa jira. Guyyaa irraa guyyatti gama kaaniin mootummaadhaa, gama kaaniin saba biraatiin hedduu dararamaa jira. Wallaahi uummanni keenya ilaa naannoo akka naannootitti Oromiyaan hundi lafaa kaatee waan kana ofirraa akkamitti daangessuu qabdi, akkamitti jabaattee waan kana ofirraa dhowwuu qabdi, akkamitti jabaattee waan kana ofirraa dhaabuu qabdi. Ammoo yeroo takka dabree dabree yaa naannoo hunda keessatti, naannoo Oromiyaa daangessu hunda keessatti sabi kamiyyuu Oromiyaa tana inuma tuqee ilaala hedduu. Amma dhiyeenya kana naannoo Harargee gara Baabbileessanii Somaaleedhaan dhiyoo kanaan walii galan ammas bifa haaraan. Naannoo kami yaa Oromiyaa tuqamteetuma laalti. Oromiyaa tana inuma tuqanii ilaalan, inuma tuqanii ilaalan, garuma hundaanuu jabeenya hin qabdu, isiin laaftuudha, isiin daangaan eeggattu, isiin hidhattee hin qabdu, isiin hidhannoo hin qabdu. Wama hundaan hir'innaan uummata sabaa kana duuba jirra. Waa hedduun duuba jirra uummata biyyaa kanarraa, uummata Itoophiyaa keessaa hedduu waa hedduu macarrashaa irra jirra. Sabni kamiyyuu hidhatee ilaa fuulitti guuttatee qaba. Hidhannoo isaa guuttatee qaba. Saba isaa eeggachuu jira. Saba isaa jabeessee daangaa isaa eeggachuu jira. Daangaa isaa bira dabreetiin bakka saba biraa cunqursuu eegaluu jira. Nu sabi bal'aan kun, sabi jabaan beekamaan kun, sabi guddaan kun, sabi Afrikaadhaafuu bakka bu'ee Afrikaa keessattuu beekamuu danda'u kun, sabni gartee guddinaan Afrikaatti dhiyaatu jiru kun maaliif diqqaannee, maaliif tuffatamnee, maaliif cunqurfamnaa, maaliif nu akka sabaatti jiraachuu hin dandeenye, maaliif akka biyyaatti jiraachuu hin dandeenye, maaliif gisee hunda mataa qaqqabannee jiraanna, maaliif dararamnaa, maaliif nu ajjeesanii, maaliif nu boochisanii, maaliif gisee hunda dhaanamnaa, maaliif gisee hunda dhiignaa, maaliif gisee hunda gartee tumamnaa, maaliif gisee hunda ajjeefamnaa, maaliif gisee hunda boonnaa? Yaa uummata kiyya kabajama, hedduu takka wallaahi kophaa tiyyaan taa'eeti yaada. Rakkinni keenya eessa jira? Hanqinni keenya eessa jira? Rakkoon teenna maalii? Gisee hunda maaliif saba xiqqaadhaan cunqurfamna? Gisee hunda saba xiqqaadhaan maaliif dhaanamna? Maaliif garafamna gisee hunda? Sababni keenya maali? Waan kana yoo keessa seennee yookaan laallu ta'e, tokkoffaa gama mootummaatiin dhugaadha ni cunqurfamna, tana ni fudhanna. Garuu mootummaadhaan yoo cunqurfamnus hamma tokko atis jabaachuun dirqama keeti. Jabaattee waan tokko ofirraa faccisuun dirqama keeti. Hanguma ati jabaatte mootummaanis sirraa waan tokko xiqqeessa. Hanguma ati jabaatte, hanguma ofitti jabaatte waan tokko sirraa dhaaba. Garuu hamma ati laaffattetti, hamma ati laafaa taatetti, hamma ati boottu, hamma ati gartee gizama hundaa yoo boottutti wanni sirraa dhaabatu hin jirtu. Jabeenya kan kee yoo ka abdattee, jabeenya kan keetiin ka sochootu taate, beekumsa kan keetiin, jannummaa tanteetiin, tokkummaa tanteetiin ka sochootu taate, qabsoo tana ka sochooftu taate, mootummaa dhiisi, saba biraa dhiisi, mootummaa kana ni jarjarsitaa. Kabajaa sii kennamaa. Kabajaa feeta. Kabajaa akkasii kennamu feeta. Ulfinna feeta. Ufumaa jabaadhu. Ufumaa tokkoomi. Ufuma keetiyyuu tokkummaadhaan, jannummaadhaan, beekumsaan, tarsiimoon socho'ime. Kana yoo hunda qabaatte atu mootummaan suniin siin socho'a. Kan siin gartee injiinni socho'uyyuu, injiinummaan Itoophiyaa keessa socho'u kan keeti gana. Qabsoon guddoon gara kan kee deebiti. Irreen guddoon gara kee deebiti. Garuu hamma ati tokkummaa hin qabnetti, onnee hin qabnetti, beekumsa itti hin qabnetti, yaada waliigaltee, tarsiimoo waan kana hin qabnetti, ati guyyaa hundaa inuma dhaanamta, guyyaa hunda inuma tumamta, ati kama boochaati, galgalli ka boochaa, ganamni ka boochaa taata. Isa garuu ofirraa xiqqeessuu fi ka barbaachisu tokkummaa kan keeti, beekumsa kan keeti, onnee tan teeti, tarsiimoon socho'uu kan keeti, hoggana gahaa qabaachuu kan keeti, qabsaa'aa qabaachuu kan keeti, hayyummaa qabaachuu kan keeti, wal jala hiriiruu kan keeti, ka tokkummaadhaan si ga'u, ka onnummaadhaan si ga'u, ka waa hunda sirraa dhoowwu, onnee fi beekumsa tarsiimoo tokkummaadhaan kan wal jala sochootu qofa. Naannoo ilaa naannootti, biyya Oromiyaa daangaa ilaa daangatti kasi kabachiisu qofa. Kana qofa. Yoo kana hin qabne, ati gaafa hundaayyuu kama boochaati. Kana ta'uu fi ganda keessaa achi bayi, naannoo keessaa achi bayi, Oromiyaatti gad deebi'i, maaltu nu barbaachisa jeeti ilaa daangaa ilaa daangaatti mari'adhu. Bari woo saba biraa bira dhattee, ajaa'iba waan naa ta'e keessaa, saba biraa bira dhattee hogguu laaltu, bar an biyya hedduu keessa xiqqoo tokko akka daangaa Itoophiyaa kana keessa achi bahee, saba gartee akka Afrikaa kana keessa waan xiqqoo mogga moggaa Itoophiyaa kana keessa deddeemeetiin ture. Garuu akka Oromiyaan jirtutti sabni biraa kan waan jiru natti fakkaatu. Nuufiyyuu nu warra naannoodhaan wal baasu, nu warra gandaan wal baasu, nu warra godinaa adda wal baasu, nu gartee nu bar marii takka dhiisii, naannoo takkatti ittuu jaarsa jaarrolee walitti qabamtee jaarsa gartee jaarsa walii mari'atu yoo agarte ni jira. Jaarsi walii dhufetti ni marata. Dargaggeessi walii dhufee ni mari'ata. Qeerroo walitti dhuftee ni mari'atti. Ni jirti wanni akkasii. Saba biraa keessa laalime. Saba biraa keessatti arga. Saba biraa keessatti hin hawwa ture. Nu yoo atiin Harargee, afaan Harargee dubbatte, ati Harargeedha jennee si bira kutna. Yoo ati afaan Arsii dubbatte, ati afaan Arsiidha jennee si bira kutna. Yoo ati Jimma taate, yoo ati Jimmaadha jedhees. Yoo ati Booran taate, Boorana jedhee si bira kutna. Maali wanni sun maaliif barbaachise? Maaliif barbaachise? Afaan Oromootii miti. Ati Oromoodhaa miti. Arsiin Oromoo miti. Harargeen Oromoo miti. Jimma Oromoo miti. Gujiin Oromoo miti. Wallagga Oromoo miti. Walloo Oromoo miti. Boranni Oromoo miti. Maali? Kutaan 11 Oromoo miti. Diinni gaafa qaci si godhu kana Oromummaa kan keetiin si qaci godha malee naannummaa kan keetiin miti. Godina kan keetiin miti. Godinaa fi Harargee taatee fi moo Arsii taatee fi moo Gujii taatee fi moo Boorana taateef si ajjeessa. No, dogongorin saahiba kiyya. Wanni ati qoccaamu jirtuun, wanni ati gartee dogongoru jirtuun tokko kana. Kana sirreeffadhu. Diinni wanni qaci si godhuu fi Oromummaa kan kee ta'uu qofa. Naannoo biraa seente, for example yoo fudhanne, amma naannoo Amaaraa seentee ni galaa hin yaaddu. Dhaabee jetti. Amaara keessa dhattee ni gala wanni ati jettu hin jiru. Oromummaa kan keetiin qalamta. Oromummaa kan keetiin mataa irraa muramta. Oromummaa kan keetiin harka irraa muramta. Kan si dhaate sirra sirban. Haye, ati hoo garuu maalirra jirta? Maalirra jira? Mee eessa dhaabbatteetii uf laalta? Eessa jirta? Bakki ati jirtu eessa? Yaa saba kiyya, hin dogongorinaa. Hin badinaa. Hin sodaatinaa. Lakkaa waan as deemu uf duratti arguun keessan dirqama. Wayin nutti as deemu jira. Waan nu as deemu jiru kana ufirraa arga. Ufirraa beekaa. Ufirraa beekadha yaa uummata Oromoo, yaa uummata Oromoo ilaa daangaa daangaatti. Waan kana ofirraa beekadha. Uummanni Oromiyaa keenya jennee ufin maxxansinee qocome gara biraatii qolli qocamtee biyya keenya qubatte tuni biyya keenya nu jarjarsuu deemti, biyya keenya irratti nu jarjarsuu deemti, biyya keenya irra mataa nu muruu deemti. Isiin barra amma dura Madagaskaa nuun jettee bara. Sii galaa maal ta'uuf Oromiyaa keessaa fi Itoophiyaa keessaa nu baasuu deemti. Itoophiyaa jedhamtu tanaayyuu Oromummaa kan keetiin maqaa sirreessitee yaamuun kan kee dirqama sirratti ta'a yaaki. Kana ta'uuf immoo tokkummaa tarsiimoo beekumsaa kan si barbaachisa yaaboo. Jabaadhaa uummata kiyya kabajamaa, wanni isiniin jedhu haganumaa, galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jecha.